Isa lammaffaati. Ummanni Arabaa walakkaa ardii jiran akkuma reef isin jenne. Ulamaan warri ji'oogiraafiitii fi akkasuma warri istiroonoomii tokko tokko walakkaan bu'uurri, walakkaan handhuurri ardiidha Jaziiraa Arabaa keessatti naannoo Makkatal Mukarramaa tahuu ni himan. Garuu qorannoon kun itti walii hin galamne. Qorannoon saayintistoonni addunyaa itti walii galanii mirkaneessuu qabu. Garuu Doktor Kamaal, ulamaa'ni warri Masrii gurguddaan hedduun isaanii waan kana irratti xiyyeeffannaa gaggeessan. Doktor Abdulhaq kitaaba isaanii keessatti handhuurri ardii Makkatal Mukarramaa akka taate lafa kaa'u. Inumaa sa'aatiin addunyaan guutuun fayyadamuu qabdu sa'aatii Makkatal Mukarramaati jedhanii yeroo hedduu falmaa turan. Kanaafuu giddu galli bahaa keessatti walakkaan ardii akka amma jedhamuu fi qabatama jiruunillee biyya Jaziiraa Arabaati jechuudha. Rasuulli Rabbi achiin ergamuun risaalaan akka dafee addunyaa guutuu wal gahuu gargaara. Inni sadaffaa, ummanni Arabaa ummata qaroominaan beekamu miti. Qaroominni ummata Ruum bira ture, ummata Faaris bira ture. Ummata Baabiliyoota bira ture, warra Masrii fi Giriikiin bira ture. Warroonni kunniin qaroominaan waan faalamaniif biyyi Arabaa ammoo fixraa uumama ilmi namaa uumamatti qabu qajeeluma sanitti kaluu jiran dhiheenya waan qabaniif Islaamummaa dafanii qeebalu. Qeebaluu keessattis ummanni Arabaa waan isaan adda godhu qawmu ruhhal wa tujjaar, ummata daldalaadha. Ummata addunyaa keessa godaanuun beekamu ummanni Arabaa. Wanni biyya Arabaatti argame dafee biyya Ruumii dhaqa, biyya Faaris dhaqa. Ummanni haga Arabaa godaanu akka addunyaatti hin jiru. Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam xumura nabiyyootaa ta'uudhaan biyya Arabaa keessaa ergamuun tokkoffaa ikhtiyaaru Rabbil aalamiin, filannoo Rabbiin guddichi ogummaa fi hikmaa ofii qabuun filate, inni biroo sababoota kana. Amantiin Islaamaa aadaa Arabaatii? Gara xumura keenyaatti yoo deebine, amantiin Islaamaa aadaa Arabaa walaa libsuu ijaa takka ta'e, walaa yawman waahidan, guyyaa tokko ta'ee amantiin Islaamaa aadaa Arabaa ta'ee hin beeku. Wanni tokko bakka tokkoo bahuudhaaf waan bakka sanii qofa jechuun hin sirrii miti loojikiidhaan. Fakkeenyaaf aduu fudhu. Aduun bakka takkaa baati. Garuu bakka hundaaf ifti. Aduun waan bahaa baateef aduun ta warra bahaati jechuun sirrii miti. Aduun baharraa baatee dhiha deemti, addunyaa guutuurra naanna'a. Orbiitii mataa isiirra naannofti, lafti ofirra naannofti akka Qur'aannilleen, hadiisnilleen akkasuma qorannoon saayinsiillee lafa kaa'u. Aduun bakka takkaa bahuun aduun ta ganda isii bakka baatee saniiti jechuun sirrii miti. Bishaan lagni yaa'u, fakkeenya Abbaay fudhu. Bishaan kun gara kiiloomeetirii kumaatama, atwalu nahriin fil aalam, layni mi'aawaan dhugamu, ka jireenya ilma namaatiif ta'u addunyaa keessa deemuudhaan dheerinaan tokkoffarra jiru laga Abbaayi. Abbaay fakkeenya Itoophiyaa keessaa laggeen shanirraa waliin makamee dhufe haa jennu. Kanaafuu bishaan Abbaay kan Itoophiyaa qofa jettee Suudaaniin dhiifte hin dhiifne. Masriin dhiiftee hin dhiifne. Waggoota kumaatama dabran jalqaba duniyaa irraa haga akhiru zaman dhugaa jirti, irraa fayyadamaa jirti. Bishaan bakka irraa burqe san qofaaf ka ganda saniiti jedhamee irraa fayyadamuun hin dhiifamu. Wanti kamuu bakka tokkoo dhufa, garuu bakka hundaaf ifa. Hayyuun ganda tokkoo dhalata, garuu biyya guutuuf dhalata. Gootni biyya tokkoo dhalata, garuu biyya guutuuf waardiyyaa ta'a. Amantiin Islaamaa shari'aan Nabi Muhammad ittiin dhufan Makkatal Mukarramatti yoo argamte biyya Arabaatti, ka Arabaati jechuun dogongora. Bakka sanii baheef bakka san qofaaf kennuun loojikii kufaadha. Lammaffaa, amantiin Islaamaa aadaa Arabaa akka hin tahin ragaan Arabni har'a addunyaa gubbaa jiran daataan addunyaa akka ibsutti Arabni walumaa gala lammiin Araba jedhamu addunyaarra jiru miliyoona 400 irraa haga 450ti. Ilmi namaa addunyaarra jiru har'a biliyoona 8. Biliyoona 8 keessaa Muslimoonni biliyoona 2. Muslimoota biliyoona 2 keessaa miliyoonni 450ni ummata Arabaati. Kanaafuu meeqa qabna? Biliyoona tokkoo fi walakkaan ummata Arabaatii miti jechuudha. Fakkeenyaaf akka ji'oogiraafiitti haa qoodnu. Addunyaa keessaa ardiin Muslimoota baay'inaan baadhachuun tokkoffarra jirtu ardii tami? Eeshiyaadha. Eeshiyaa kibbaa, Eeshiyaa kaabaa, Eeshiyaa baha giddu galeessaa jennee qoodna. Fakkeenyaaf Eeshiyaa qofa guututti yoo fudhanne Islaamni Muslimoonni Eeshiyaa keessa jiran biliyoona tokkoo fi wayitu jira Eeshiyaa qofa keessa. Kana keessaa ummata Arabaa haa baafnu. Ummanni Arabaa Haa dhiifnu mee Muslimoota Arabaa. Fakkeenya biyyi addunyaa tana keessaa baay'ina Muslimootaa qabaachuun sadarkaa tokkoffarra jirtu biyya kamiin? Indooneeshiyaadha. Indooneeshiyaan Muslimoota 240,000,000 qaba. Arabaa miti. Lammii biyya biraati. Itti aanuudhaan Paakistaan. Paakistaan 240,000,000 qaba Muslimoota. Sadaffaan Hindii. Ummanni Hindii 200,000,000 keessa jiraata. Arabaa miti. Bangalaadish haa dhufnu. Warri Baangaalii Bangalaadish 170,000,000 ummata Arabaati miti. San achumatti dhiifnee gara Awurooppaa haa deemnu Eeshiyaa keessatti gara Awurooppaa haa dhaynu ardii Awurooppaa. Ardii Awurooppaa keessa Muslimoota Raashiyaatu jiran. Warra Checheniyaatu jira. Turkii biyya Awurooppaatu jira. Turkiin lama qoodamti. Turkii Awurooppaa. Kosoovoo fudhachuu dandeenya. Waliigalatti Awurooppaa qofa keessa Muslimoota 50,000,000 oltu jira. Hedduun isaanii parsantiin ol'aanaan Arabaa miti. Eeshiyaa fi Awurooppaa achuma dhiifnee ardii Afrikaa haa dhufnu. Ardiilee torban keessaa biyyi ardiin Muslimoota baay'inaan qabachuun lammafra jirtu ardii Afrikaati. Biyya akka Aljeeriyaa yookiin Aljazaa'ir, Moroko yookiin Magribiin, Tuunisiyaa, Tuunis, Liibiyaa, biyyoonni kun biyya Arabaatii haa dhiifnu. Gara Sahara'a gadii Afrikaa haa dhufnu. Fakkeenya Naayijeeriyaa fudhu. Naayijeeriyaan Muslimoota 100,000,000 fi gara 40,000,000 qaba. Naayijeeriyaan guututti ummata Arabaatii miti. Itti aanuudhaan akka Afrikaatti lammaffara kan jiru ummata Araba hin tahin Itoophiyaadha. Itoophiyaan akka Itoophiyaan ibsitetti 35,000,000 irraa haga 40,000,000ti jedha. Garuu qorannoon addunyaalee akka ibsutti gara 60,000,000ti Muslimoonni Itoophiyaa keessa jiran. Akka Afrikaa sadarkaa sadaffara jirti. Kana keessa Muslimoota Itoophiyaa keessaa ummanni parsantaa 61 tuqaa wahii ummata Oromooti Muslimni Oromiyaa keessa jira. Ummanni kun ummata Arabaati miti. Ardii Afrikaa gara 550,000 haga 600,000,000 Muslimoonni Afrikaa keessa biliyoona 1 tuqaa haga 3 haga 4 jalaatu jira ilmi namaa. Kana keessaa 500,000 fi haga 600,000 jidduutti Muslimoota. Jechuun paarsantaadha yoo keenye paarsantaan 40 haga 45 walakkaa ummata Muslimaati jechuudha wanni ardii Afrikaa irra qubate. Biyyoonni maqaa isinii dhahe Arabaan alatti ummata Arabaatii miti. Ameerikaa lamaaniif Awustiraaliyaa olitti yoo daballe 10,000,000 irraa haga 15,000,000tu jira Muslimoonni. Ummanni kun lammiilee adda addaatu achi keessa wali qabame. Ummanni Arabaa paarsantaa xiqqaa ta'uu wajji. Gaafin asis sin gaafadhu amantiin Islaamaa aadaa Arabaa eega tahe lammiiwwan amma maqaa isinii kaasee Bangaalii, Paakistaan, Naayijeeriyaa, Itoophiyaa biyyoonni kun aadaa mataa isaanii qaban. Duudhaa mataa isaanii qaban. Erga aadaa mataa isaanii qabaatan akkamitti aadaa Arabaa fudhatan? Amantiin Islaamaa aadaa Arabaa eega ta'e aadaa lammaffaa olirraa ni fudhata. Ati waan biraa dhiisi. Itoophiyaa keessa lammiilee 80 wayiin jiraataa jirra. Saboota 80 wajjin jiraataa jirra. Lammiilee Itoophiyaa. Saboonni kun hundi matuma mataan aadaa fi duudhaa, safuu seenaa mataa ofii qabu. Fakkeenyaaf ani Oromoodha. Namni Muslimaa ummata Amaaraa keessa jiraa jedhu. Fakkeenya aadaa Amaaraa Oromoo ta'een fudhu an. Ni kabajaaf. Oromoma keessatti aadaa Jimmaa, aadaa Arsii, aadaa Wallaggaatu jira. Aadaawwan Wallaggi qabu ummanni Arsii hin fudhatu. Aadaa ummanni Arsii qabu ummanni Wallaggaa hin fudhatu. Hin fudhatu jechuun ni morma jechuu miti. Ni kabajaaf. Garuu aadaa mataa isaa qaba waan ta'eef. Akka itti nyaatu, dhugu, akka itti heerumsiisu, itti fuudhu, akka itti ta'ziyaa namni tokko yoo galteen itti galtu gaggeeffatu, gumaa akka itti fixatu, aadaa nyaata mataa isaa, uffannaa mataa isaa, meeshaalee manaa, akkaataa jaarmayaa, boca uffataa, aadaa mataa isaa qaba. Lammiiwwan amma fakkeenya akka addunyaatti isinii kaase kun hundi isaaniituu aadaa fi duudhaa seenaa mataa isaanii qaban. Osoo aadaa Arabaa tahee amantiin Islaamaa akkamitti lammiiwwan addunyarra jiran kun osoo aadaa mataa isaanii qaban qeebalu? 2. Inni sadaffaa amantiin Islaamaa aadaa Arabaa akka hin tahin ragaan guddichi jiru ummanni Arabaa ummata kitaabarraa duwwaati. Kitaaba hin qaban. Qaroominni akka reef isin jedhee dabarse hin qaban. Beekumsa takkaa Arabni dhageessee hin beeyne. Qorannoolee takkaa Arabni dhagahuu miti yaadattee hin beekne. Ummata Arabaa Rasuuli Rabbii barsiise sallallahu alaihi wasallam. Fakkeenyaaf, infijaar al-kawnii, waa'ee yuunivarsii fi hawaa ol haa baanu. Qur'aanni waa'ee kawnii ilaalchisee, waa'ee hawaa, yuunivarsiiwwan, yuunivarsii asii ol jiru, pilaanetoota ta'ee gaalaaksiiwwan xaxaa guddicha kawnii addunyaa guddicha kan Qur'aanni aayaan 900 waa'ee kana hasa'a. Aayaawwan kallattii fi alkallattiidhaan. Aayaawwan gara 900. Fakkeenya, infijaar al-kawnii, Big Bang jedhama akka addunyaatti beekamu, dhoohinsa guddicha addunyaa. Addunyaan tun dur ardiif samiin takka turte, pilaanetiin, gaalaksiin wanti jedhamu hin turre jedhan, akka saayinsiin lafa kaa'e kana amanee jira. Saayintistoota addunyaa miti Arabni beekumsa kana eessaa fuute eega amantiin Islaamaa aadaa Arabaa ta'e? Bara waggaa 1500 dura, osoo Nabi Muhammad hin dhalatin sallallahu alaihi wasallam, ummanni Arabaa meeshaa qorannoo samiin bahee qoratu qabaa? Qorannoon kun yoo mirkanaa'e jaarraawwan 150, waggaa 150 dura yookiin waggaa 100, harki guddaan keessattuu waggoota 50 as irra baay'inaan mirkanaa'e. Keessatti gaafa Raashiyaan yookiin Ameerikaan bara 1959, bara 1961 gara samii ol bahuudhaan, jechuun hawaa keessa ol bahuudhaan qorannoo gaggeessan irra mirkaneeffatan. Waggaa 1500 duuba deebi'i, waa'ee gaalaaksii, urjiiwwan hawaa keessaa, dhugaadha, Arabni urjiiwwan karaa wayita ittiin deemsu akka mallattootti itti fayyadamtu ni beekti. Urjiiwwan bakkalcha jedhanii maal jedhanii beekti Arabni muraasa. Garuu haqiiqaa isaa gadi keessa gad seenanii, xaariq wamaa adraaka ma xaariq, urjii san eentu beeka waa'ee isaa? Xaariq jedhee maa waame Rabbi Qur'aana keessatti? Xaariq jechuun nama halkan dhufee balbala nama dhadhahu, sagalee namni balbala wayita dhadhahu halkan balbala hin daddarbu, sirriitti hin dhahu, suuta kaw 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 godha. Sagalee xaariqiin urjii san maa moggaase Rabbi? Har'a saayintistoonni yaalii sagalee urjii san waraabanii sagalee nama balbala dhadhahu jedha. Saayintistoonni sagalee nama balbala dhadhahu kaw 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 jedha, sagalee sana saayintistoonni waraabaa. Arabni beekumsa hagana gahu eessaa fide egaa amantiin Islaamaa aadaa Arabaa ta'e? Waa'ee oorbitii, sirna adeemsa pilaanetoota samiiwwanii, gaalaaksii guddicha, waa'ee infijaar alkoonii akkuma dubbadhe reef, waa'ee kana Arabni eessa beeka? Fakkeenyaaf, waa'ee sirna biznasaa yookiin ikonomii wal qabatu irratti waan Nabi Muhammad barsiisan. Wantoota 57 Nabi Muhammad Arabni dur qabdu harkaa balleessan keessa, salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Eessatti fidan? Dukkana galaana jalaa. Galaana kana jala meetirii 200 yoo gadi seenan dukkana gudda jira. Arabni Araba qoratee argee? Teessuma ardii, fakkeenyaaf waa'ee ji'oogiraafii teessuma ardii haa fudhannu. Ardiin akka killee guchii jirti jechuun, thumma ba'da dhaalika dahaaha. Araba beekaa? Waa'ee gaarrenii. Gaarreen chikaala ardii gadi qabu Arabatu qorate? Gaarri haga mul'atu kana 9% ardii keessa jira. Fakkeenya gaara Ivarastii fudhu. Ivarastii meetira 8,848 ol dheerata. Jechuun kiiloomeetirii 9 jechuudha. Garuu lafa keessa gadi dachaa 9 yoo keenye, hiddi isaa lafa keessa ka jiru kiiloomeetirii 125 lafa keessa jira. Waan kana Arabatu godhate? Amantiin Islaamaa egaa aadaa Arabaati jechuudha. Waa walitti dhufuu miti jechuudha. Beekumsa qorannoolee har'ayyuu saayintistoonni qoratanii biran gahiin kumaatamaan lafa jiru, ka Rabbiin Qur'aana keessatti iftoominaan dubbate, hadiifni Rasuula Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam bal'isee bittinneessee haasa'e, ka har'a saayintistoonni biran gahin ummanni Arabaa eessaa fuudha? Akkasuma qabxiin inni afraffaadha, amantiin Islaamaa aadaa Arabaa akka hin tahin ragaan guddichi, Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam erga dhufan aadaawwan Araba keessatti beekaman, barteewwan Araba keessa waggoota dhibbaatamaaf jiran itti duuluudhaan balleessan dhibbaatama. Gara aqiidaa fi tawhiidaa yoo deebine, Al-Islaamu haaraba shirka wal-Arabu ta'budu al-asnaama. Arabni nyaatarraa, mukarraa, biqilturraa gooftaadha jedhanii bocatanii Ka'baa keessatti guuranii kun karaadhaan deemee gabbaraa turan. Wayta roobaa, wayta caamaa, yeroo ilmoo barbaadan dhakaa harka ofiitiin dalagan kadhataa turan. Nabi Muhammad aadaa kana harkaa bal'essan. Awwalli Nabi Muhammad itti duulan ashirk. Shirkiidha. Osoo Nabi Muhammad aadaa Arabaa jabeessuu dhufe silaa aadaa Arabaa gabbisa moo aadaa Arabaa quncisee balleessa? Arabni ummata sihiriitiin beekamu, ummata falfalaan beekamu. Ummata barjee raaga adda addaatiin faalamee ture aqiidaan isaanii. Kana hunda Nabi Muhammaddu bishaan toohidaa itti naqee dhiqee keessaa balleesse Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gara iqtisaada yookiin ikonomii Arabaatti haa deebinu. Araboonni bittaa fi gurgurtaa daldala isaanii keessatti ribaa fayyadamu, dhala. Nabi Muhammaddu balleesse sallallahu alaihi wasallam. Al-ghash, wal shawwadaa, wal sobuu, bittaa gurgurtaa keessatti kakuu fokkataa, haqaan malee qabeenya namaa nyaachuun bartee aadaa Arabaa keessa ture. Nabi Muhammaddu balleesse sallallahu alaihi wasallam. Gara hawaasummaa isaaniitti yoo deebine, ummanni Arabaa ummata wal lolaa ture bara dheeraa. Dhukkuba gandummaatiin namni wal nyaataa ture ummata Arabaati. Arabni taan hiyyumman nyaatee fixaa ture. Ta achirraa hafte gandummaadhaan wal nyaattee wal fixxe. Masaraa gandummaan nafa ilma namaa irratti ijaarame Nabi Muhammaddu dhufee diige salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Shaamaa gosaa namuu ganda ganda qabatee yaa'u Nabi Muhammaddu aduu islaamummaa itti baasee dhaamse salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Ummata lola isaanii keessatti kaayyoo wal fixuu fi wal injifatanii wal cabsuu qofaa Nabi Muhammadtu sirreesse. Ummanni Awsii fi Khazraj jedhamu warri biyya Madiinaa waggaa 125 wal lolan. Nabi Muhammadtu araarse. Salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Wantoota kallattii wal gabroonfatuu, waraana keessatti wal booji'anii gabrummaadhaan waggaa haga lubbuun jiru gadi cabee gabra namaa tahee jiraachuu ummata mudate, ummata jiruu akka bineensaatti inni humna qabu isa humna hin qabne nyaatee, inni qabeenya qabu isa qabeenya hin qabne hiyyeessa dhahee, inni angoo qabu isa angoo hin qabne fixee, gosti gurguddoon gosa xixiqqoo matarra teettee jiruu mariira hadhooftuu san Nabi Muhammaddu ol fuudhe. Amantiin Islaamaa amantii gosummaatii miti. Amantii sabboonummaatii miti. Amantii gandummaatii miti. Amantii naannummaatii miti. Amantii lammummaatii miti. Amantii dhala namaa ta'uu Nabi Muhammadtu Araba barsiise sallallahu alaihi wasallam. Ummanni Arabaa fuudhaa fi heerumni isaanii faalla'aa ture. Ganda muraasa akka Banii Haashiim muraasa yoo tahe malee fuudhaaf heerumni isaanii baalagumma irratti ijaarame. Biyya zinaan, sagaagalummaan bifa bittaa gurgurtaa akkuma namni gabatti gabbahee gurguratutti dalagataa ture irraayi ummanni Arabaa. Nabi Muhammaddu waan san balleesse salawaatu Rabbii wasalaamuhu aleyh. Ummanni Arabaa dubartiin isaanii qullaa deemti. Dubartii huccuu ofirraa baasanii Nabi Muhammaddu itti uffise. Qooda hin qabdu. Sadarkaa hin qabdu. Wa'dul banaat. Aadaa Araba keessa beekame keessaa kan Nabi Muhammad balleessan tokko dubartii shamaraa namni yoo argate shamara. Dafnuha hayyan osoo isiin jirtu gosti Banii Tamiim faati bishaan keessa gadi ruuqanii eega ruhiin keessaa baatu osoo isiin achi keessa iyyitu ruhiin keessaa baati. Kun boolla qotee Abii abbaa kiyya jettee osoo isiin biyyee qottoon areeda facaafte irraa dhodhooytu abbaan fuudhee boolla darbee biyya itti naqee biraa deema. Haga ruhiin keessaa baatu boolla san keessa turte biyyeen affanamte jechuudha. Nabi Muhammadtu balleesse salawaatu Rabbi wasalaam. Aadaawwan bartee fokkataa namooma ilma namaa keessaa bahee hattaa bineensuu rahmata walii qaba gara haadha fi abbummaa fi ilmummaatti. Dhukkuba bifa saniin jasada yookiin qaama ummata Arabaa keessatti dhibee guddaa ta'e Nabi Muhammadtu balleesse. Osoo amantiin Arabaa amantiin Islaamaa aadaa Arabaa tahe sila aadaawwan kana Nabi Muhammad ni tiksa, ni kunuunsa malee akka hambaatetti hambisa malee hin diigu ture. Garuu haashaahu salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi Rabbal Aalamiin biraa waan ergamaniif gaafa addunyaan hundi ajaahee fokkatee ummata qeensa muratuu hin beeyne, ummata rifeensa ciratuu hin beeyne, ummata janaabaa dhiqatuu hin beeyne, dubartiin laguu ji'aa itti dhufu dhiqatuu hin beeyne Nabi Muhammadtu irraa dhiqe salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Inni shanaffaa, amantiin Islaamaa aadaa Arabaa akka hin tahin ragaan guddaan, osoo Nabi Muhammad aadaa Arabaa jabeessuuf ka ergaman ta'e, ummanni Arabaa maaliif Nabi Muhammadiin lola? Namni Nabi Muhammadiin ilkaan cabse Araba malee hin jiru. Namni Nabi Muhammadiin fuula isaanii mure, dhiiga irraa dhangalaase Araba malee hin jiru. Namni Nabi Muhammadiin ganda isaanii irraa ari'ee buqqise Nabi Muhammadiin malee, Araba malee hin jiru. Namni Nabi Muhammadiin waraana akka Badrii, Uxudii, Khandaq, waraanota gurguddaa irratti banee Arabaa fi ummata Araba hin tahin akka Yahuudaa, gosa adda addaa irratti waamee affeeree Muslimootaa miti Islaamummaa balleessuuf, Nabi Muhammadiin ajjeesuuf shira hunda xaxe ummata Araba irra hin jiru. Nama aadaa namaa namaa gabbisuu dhufe, nama aadaa namaa namaa bargaagsuuf dhufe, dagaagsuuf dhufe ni gabbifatan, ni kuufatan malee silaa hin lolaniin. Law kaana al-islaamu min aadaati al-arab maa khaada rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam macaarika cidda ka Uhud wa Badr wa Khandaq. Walaakinna al-islaama jaa'a, Islaamummaan garuu wanni dhufeef dukkana shirkii, liyukhrija al-ibaada min ibaadati al-ibaadi ilaa ibaadati rabbil ibaad. Gabrummaa gabrootarraa gara gabrummaa Rabbii gabrootaatti ilma namaa baasuuf, cinqii shirkirraa gara bal'ina toohidaatti ilma namaa baasuuf, dhukkuba sii fi Rabbii kee jidduu qalbii kee qubatee Rabbii keetiif si wal wallaalchisu saaqee dawaa toohidaa, kiniinii toohidaa afaan itti guuruuf, qalbitti guuruuf dhufe. Liyarfa'a al-ghumma anil ummah, dukkana ummata haguuge, hurrii ummatatti marsee kallattii biznasaatiin, economy, kallattii hawaasummaatiin, siyaasaatiin ilma namaa marse, bineensa shayaaxiinaa fi jinni ilma namaa ilma namaatti yuuse Nabi Muhammad kana balleessu dhufe salawaatu Rabbii wasalaamuhu aleyh.